Shama akkam jirtu maatiin chaanalii keenya Caalii Akaadaamii har'a immoo keemistirii remediyaalii chaapter 1 irraa qabannee isinii dhiyaanne irraa amma dhumaatti akka nu hordoftan isin jenna. Chapter 1 Atomic Structure and Periodicity jedha. Kanaan wal qabsiisee tiyooriiwwan jiran maal akka ta'e maaltu fooyya'aa akka deemee tiyooriin jalqabaa maal hanqina maalii akka qabu yookiin limiteeshinii isaanii wajjiniin paartii isa jalqabaa kana keessatti ni ilaalla. Kanaan kan jiru atomic structure and periodicity dhaan kan wal qabsiise. Atomic structure jechuun waa'ee subatomic particle yaasaa. Subatomic particle suni arrangementiin isaanii akkamidha? Explains the arrangement of protons, neutrons and electrons in an atom. Subatomic particle sadii akka jiran beekamaadha. Isaanis protons, neutrons and electrons warra jennu sana. Protoniin charge positive kan qabuu fi nucleus keessatti kan argamu. Neutroniinis chargein qabu, chargeidhaan neutraalii kan ta'ee fi nucleus keessatti kan argamuu fi electrons inni jennu kun immoo charge negative isa qabuu fi outer electron irratti kan argamu. Outer atomii keessaati gara alaatti kan argamuuni electron jennaan jechuudha. Periodicity gaafa jennu immoo repeating pattern property ni atomii tokko repeating pattern inni qabaatu fakkeenyaaf valence electroniin tokko atomiin tokko valence electronii lama kan qaban baay'ee jiru tokko kan qaban baay'ee jiru isaan kuni periodicity isaaniitiin naannaan isaaniin property isaanii predictable keessatti deddeebii isaan qaban repeating pattern isaan qabanii maal jennaani periodicity jennaan jechuudha. Tiyooriiwwan jiran keessaati tiyooriin jalqabaa waa'ee Democritus theory naannoo 300 BC dhaan kan jiru isaan ni ilaalla. Waa'ee Democritus theory kanatti tun dhufini sadura wantoota turan ilaaluun dirqamadha. Fakkeenyaaf Democritus nama akkamii ture, maal hordofa ture, eenyurraa barate ture waan jedhu ilaaluun dirqamadha. Democritus kuni barataa Leucippasiin ture. Barataa Leucippasii yeroo turetti Leucippas kun maal jedhaa? Atomic concept jalqaba originally atomic concept kan jalqabe Leucippas nama jennu kan. Isatti aansee Democritus immoo yaada Leucippasiin kana deeggaree wajjiniin atomic theory kana isaantu qopheesse. Atomic concept atomic jedhamu kan lama ta'anidha kan isaan hojjetanii. Leucippas barsiisaa Democritusiin ture jechuudha. Isa booddee hojiin isaanii develop ta'ee guddataa dhufe idea wayitti guddate. Isa booddee 5 major points to their atomic idea. Atomic idea isaanii shanan wajjiniin ilaalla. All matter is composed of atoms jedhan jalqaba. Atomiin tokko maateriin tokko hundumti isaanii maatamii kan ta'an hundi isaanii atomirraa dhufanii atomii of keessaa qabu yookiin composed atomirraa kan uumamanidha jedha. Atomiin kun immoo baay'ee xixiqqoo warra ta'an ijaan ilaalamuu warra hin dandeenyedha. Kana jechuun in caccaban jechuudha. Further split warra hin taane, indivisible warra ta'anidha jechuudha. Indivisible portion of the atoms. Smaller portionidha jechuudha bakka warri sun. Isaan maal jennaani? All matter is composed of atoms which are bits of matter too small to be seen. Isa booddee Democritus reasoned that if matter could be infinitely divided, it was also subjected to complete disintegration from which it can never be put back together. Atomii tokko caccabsaa deemnee dhumarra maal arganna? Wanta caccabuu hin dandeenye tokko arganna. Isaan maal jennaani? Atomii isheen jennu sun wanta gargar bahuu hin dandeenye. Wanta tokko caccabsinee deemnee dhumarra atomos waan jedhamutti baana. Atomos jechuuni isheen jettu isheen jalqabarraa prefixin sun not jechuu akka ta'ee fi tomos isheen jettu immoo cut warra jenna. Not cut ishee jennu yookiin immoo cituu kan hin dandeenye indivisible isa jennu sanatti deema jechuudha. Kanadha yaadni isaanii jalqaba. Inni kan biraa there is a void which is an empty space between atoms. Atomii tokko keessa immoo void jira yookiin immoo iddoo duwwaa wayii jira, empty space wayii jira atomii tokko keessa. Leucippus akka kanatti amana. Leucippus believed in the existence of an empty space between atoms. Given that all matter is composed of atoms, then all changes must be as a result of the movement of atoms. Changing dhufu hundisaa gatii sosochii
atomoota gidduu jiruutiin kan uumamudha jedhee akkasittiin amanuu jechuudha. Inni sadaffaan atoms are completely solid. This means that there can be no void inside an atom itself. An atom would be subjected to changes from outside and could be disintegrated. Otherwise, then it would not be an atom. Atoms are completely solid jedhanii amansa sadaffaarratti. Kunuma maal jechuudha? Atoms would be subjected to changes from outside and could disintegrate otherwise. Humnoota bakka irratti dhufanii warra subject godhan alarraa warratti dhufan niif subject ta'u atomonni. Inni afuraffaan atoms are homogeneous with no internal structure. Atomonni kun immoo atomiin tokko wal fakkaataadha bakka atomiin tokko homogeneousidha jechuudha. Inni afuraffaa kuni. The absolute solidity of the atoms also leads to the notion that atoms are homogeneous or the same all the way through. Atomonni bakka yeroo hundaa wal fakkaataa bakka isaan ta'anitti amanu jechuudha. Atomiin tokko wal fakkaataa akka ta'etti amanu. Atomiin saayizii isaaniitiin adda adda akka isaan ta'an atomonni fakkeenyaaf atoms are different in their size, shape and weight. Atomonni lama wal bukkee gaafa qabaman shape isaaniidhaan, saayizii isaaniidhaan, weight isaaniidhaan adda adda akka isaan ta'anis lafa kaan. Homogeneous inni jenne afuraffaarra jiru amma kan atomii tokko gaafa haasofnu. Inni shanaffaarra jiru kun garuu atoms are different in size, shapes and weight. Gaafa atomota lama fi sadii wal bira qabnudha jechuudha. That reason that changes occur when many atoms known as atoms in a subject were reconnected or recombined in different ways. Kanaafuu yaadota akkasii turan jechuudha. Daaltaniif Democritusii fi Leucippus duukaa wantoonni wal qabatan kana fakkaataniiti jechuudha. Egaa yaadni isaanii kun drawbackii qaba yookiin immoo hir'ina qaba. The early Greek philosophers tried to understand the nature of the world through reason and logic, but not through experiment and observation. Warri kun maal godhu? Yaaduma dhiyeessuu reason godhu, loojikiidha. Waanuma kanaan yaadumaan kana reason godhu malee experimentii fi observation irratti wanti hundaa hin jiru yookiin yaalii geggeessanii saayinsaawaa waan ta'e tokkoon dhiyeessine akkasumatti yaaduma kaan daawwannaadhaanis wanti jiru hin jiru observe godhanii wanti yaan arganis hin jiru garuu maalidha oduma duwwaadhaan reason and logic warra ta'an yoo akkas ta'e akkas ta'a waan jedhamu duwwaadhaan jechuudha. Kun immoo gara booda irratti gaafa experimentiin dhufaa deemu baay'ee ishee fudhatama akka dhabu godhe jechuudha. As a result, they had some very thought-provoking ideas, but they felt no need to justify their ideas based on life experiences. Yaada isaanii kan experienceidha waan itti improve godhan hin arganne jechuudha. In a lot of ways, you can think of the Greek philosophers as being all thought and no action. Dubbiidhuma malee jecha hin qabu jechuudha yaadni isaanii sun. Kanaafi irrinni isaanii kana ta'e jechuudha. Democritus egaa theorii kan isaa maal jedha naannoo 300 BC tti kan inni theorii kana hojjete. Maateriin small particle small indivisible particle kan ta'e irraati kan uumame atomii jedhamee akka inni waamamu isatu Democritusidha jechuudha kan lafa kaa'e waan kana. Atomos jechuun meaning indivisible akka ta'e isheen jettu prefix isheen kun prefix isheen jettu kun not jechuu akka ta'ee fi tomo isheen jettu kun immoo kat jechuu akka isheen taatee fi walitti gaafa dhufu indivisible yookiin immoo not kat jechuu akka ta'e in argina jechuudha seenaa isaa gaafa dubbisnu. Sabooddee atomic theory explains the structure and the combination of atoms to form atoms. Atomic theory kun maal ibsa? Structure if combination of atoms to form matter. Atomonni walitti dhufanii matter akka isaan uumamanii fi waa'ee structure isaanii illee akka naasawu atomic theory ni jechuudha. Limitation of Democritus atomic theory. His theory does not support by experiment but only theoretical view. Yaadni isaa kun reasoniif loojikii maduwwaa akka ta'ee fi homaa tokko experimentiidhaan kan deeggarame akka hin taane jechuun waan sana experimentiidhaan deeggareetu hin taane yaaduma dhiyeessanii loojikiimaaf reasoniimaan waan ta'e duwwaadha. Kanaafuu inni kun limitationii isaaniidha jechuudha. Kan biraa waa'ee subatomic particle fi experimental proofiin homaa tokko iyyuu hin jiru. Subatomic particle akka jiran illee ittiin morma.
akkamitti atoms are indivisible jedhee ittiin mormaa jechuudha. So it was initially rejected. Waan subatomic particle reject godhameera jechuudha isaan biratti. Garuu immoo experimentiin booddee irra dhufan immoo maal godhanii subatomic particle akka jiran ifa baasanii jechuudha. Inni kun immoo maal godhee theoriin kan biraa akka kalaqamaa deemu yookiin immoo akka barreeffamaa deemu godhee jechuudha. Dalton's atomic theory. Theory inni itti aanu waa'ee Dalton's atomic theory ti. Dalton immoo atoms are indivisible. Isuma kan Democritus jechuudha. Dalton proposed that elements are composed of teeny particles called atoms. Atomoonni teeny particle waan taate atomii irraatii walitti dhufanii uumamu jechuudha. Elementoonni teeny particle waan taate atoms waan jettu irraa walitti dhufanii uumamu. Atomiin sun garuu maalidha? Indivisible jechuudha. Akkas jedhe Dalton. Atoms of different elements combine. Atomoonni immoo atomoonni garaagaraa immoo atomoonni elementoota garaagaraa Wallenberg ratioodhaan walitti dhufuudhaan compoundoota uumu jedhe. Kana maal fayyadameeti? Laws of chemical reaction fayyadame. Warra laws of chemical reaction isaa dansana fayyadame waa'ee atoms of different elements combine isa jettu kana kan inni sana sadan fayyadameeti jechuudha. Inni taan atoms of the same element are identical in mass and all other properties. Property wan kun size yaa ta'u, mass yaa ta'u, chemical property yaa ta'u, atomoonni tokko atomoonni elementoota tokko waan kanaan guutummaa guutuutti nama wal fakkaatu jedhee lafa kaa'ee hin barreesse hin ibsa jechuudha akkasitti. Inni taan atoms are rearranged in chemical reaction. Maal jechuudha? Atomoonni chemical reaction keessatti hin badanis hin uumamanis maal ta'u malee rearrange ta'u malee yookiin atomiittiin productii jalqabnee gama reactionittis hin arganna gama reactantittis hin arganna jechuudha. Garuu rearrange ta'ee mul'ata malee isuma sana qabna jechuudha. Importance and improvement on previous model. Model isa duraa maal fooyyessee jalqabarra explains how atoms combine to form molecules. Atomoonni akkamitti walitti dhufanii moleculeota akka uuman fooyyessee ibseera. Inni kan biraa explains chemical change better than the particle theory. Chemical change particle theory yookiin immoo kan Democritus irraa xiqqoo fooyyessee gaarii godhe ibseera jechuudha. Inni taan define conservation of mass and definite proportion. Warroota chemically modern atomic theory dhaan itti fayyadaman sana Dalton's theory put down a cornerstone. The modern atomic theory waan itti fayyadamu hundee kaa'ee bu'uura kaa'eef jechuudha. Maaloo waan akka law of conservation of mass, law of multiple proportion, law of definite proportion waan jennu kana sadan bu'uura kaa'eef jechuudha. Kanaaf isarra dhaabbatanii maal uumanii modern atomic theory immoo isarra dhaabbatanii theory kan biraa uumanii jechuudha. Laws of chemical combination kan jennu sun warra sadanii amma waa'ee isaanii waasuun ni gaariidha. Law of conservation of mass kan jennu massin in a chemical reaction the total mass of the reactant is equal to the total mass of the product is. Kun maal jechuudha? Reactionii tokko reactantii giraamii 30 yoo jalqabne productii giraamii 30 argachuun dirqama. Maaliif? Masses are neither created nor destroyed during chemical reaction jennee erga ta'eeti. Maasii giraamii 30 reactantii walitti finne yoo jalqabne productii gaafa argannu exactly giraamii 30 argachuu qabna jechuudha. Isa booddee inni lammaffaan law of definite proportion kan jedhu. Law of chemical combination keessaa inni lammaffaarra jiru law of definite proportion isa jennu. A given chemical compound always contains the same elements in the same proportion by mass. Chemical reaction in tokko yeroo hundumaa elementii wal fakkaataa the same proportion by mass dhaan qaba. Proportionii wal fakkaataadhaan
maasiidhaan wal fakkaataadhaan qaba jechuudha. Law of definite proportion isa kana. Inni sadaffaan law of multiple proportion isa jenna. Inni kun maalidha? Elementoonni lama gaafa walitti dhufan reeshoo garaagaraatiin walitti dhufanii kompaawundoota lamaaf lamaa ol uumuu danda'u. Fakkeenyaaf kaarban daayooksaayidii yoo fakkeenya fudhattan, kaarbanii fi oksijiinii yoo fakkeenya fudhattan, kaarbanii fi oksijiiniitu reeshoo garaagaraa walitti dhufuudhaan kaarban daayooksaayidii fi kaarban monooksaaydii uumu. Qabiyyeen lamman isaanii garuu maalidha? Kaarbanii fi oksijiiniidha. Reeshoo adda addaatiin gaafa walitti dhufan garuu kaarban daayooksaayidii fi kaarban monooksaaydii uumanii jechuudha. Kanaaf law of multiple proportion kan jennu kanadha jechuudha. Limitation qaba. Limitation of Dalton's atomic theory. Waa'ee subatomic particle homaa tokko waan dubbate hin qabu. Ammas akkuma Daltonitti innis ittiin mormee darbe jechuudha. Dalton maal jedhee? Indivisible dha jedhee atomiin. Democritusis maal jedhee? Indivisible dha jedhee darbe. Kanaaf asitti limitation isaaniidha jechuudha. Experimentiidhaan gaafa irra ga'amu maaltu argame? Subatomic particle akka jiru bira ga'ame jechuudha. Inni kan biraa waa'ee isotoopiiti. Waa'ee isotoopii illee waan bare hin qabu jechuudha. Wanti isaan beekan hin jiru waa'ee isotoopii. His model didn't explain the existence of isotopes, atoms of the same element with different masses. Isotopii irratti wantoota wal dubbatan hin qaban. Maal jedhanii? Atomiin tokko atoms of the same element are identical in mass and all other properties jedhee maasiin atomii tokko keessa jiru hundumsaa wal fakkaata akka ta'e taasise. Kanaafuu isotopii jechuun maal jechuudha? Atomii maas nambarii garaagaraa qabaatan jechuudha. Atomii tokko ta'anii, atomii elementii tokko ta'anii maas nambarii garaagaraa warra qabanii maal jennaanii? Isotopii jennaan. Kanaafuu waa'ee isotopii hin dubbanne jechuudha isaan. Kanaaf limitation isaanii kanadha jechuudha. Barnoonni keenya paartii waaniin kana wajjiniin kan wal qabsiisee tiyooriiwwan jiran irratti kan barannu kana fakkaata. Yaada keessan karaa koomentii akka nuuf kennitan akkasuma maal irratti barachuus akka barbaadan qabiyyee akkamii qabanne akka isin dhufnu gaaffii addaas yoo qabaattan achirratti akka nu dubbistan isiniin jenna. Kan biraa chaanalii keenyaaf warri haaraa taatan subscribe akka gootanii share akka gootanii nu bira dhaabbattan. Telegiraamii keenyatti warri makamin jirtan immoo linkiin telegiraamii keenyaa akka descriptionii jala jira achi jala seentanii achi jalatti ilaaltanii join gochuun telegiraamii keenya irratti odeeffannoo waa'ee barnoota haaraa gaaffiiwwan achirratti hojjetamu adda addaa waan jiraniif achi seentanii subscribe gochuudhaan akka achirraa fayyadamtan isiniin jenna. Paartii tuudhaan amma walitti deebinutti nagaan nu tura.